isa addaan baasaa wanta dhugaaf dharaa waa hanqinan qabu beekumsa hundarraa isa keessatti argamaa cuftii wanta maraa dubbisii hubadhu waa fuudhadhu irraa wanta kamuu caalaa isaatu siif taraa kunoo isii kana dhaamsi koo xumuraa. Akkam nagaa jirtu jireenyi badhaadha ammas ittiin fufaa dhaamsi koo ganaadha onnee walakkaadha yaanni kee kan maddu osoo taa'ee si yaadu kan yaanni naan badu fageenya qaxxaamuree osoo hin daangofne lagaanii isinirra haa jiraatu yaa ergamaa rabbii rahmanniif nagaanii. Dhugumaan duutanii yaa ustaaza keenya yaa abbaa nashiidaa kan hundaaf fakkeenya dhugumaan sin nyaattee jarri sareen suni dhugaan duutan jedhee mul'ata kee dhugoomsuuf gaafa deemsa jalqabdu gatii itti baaftu malee galma kee hin qaqqabdu karaan isaa fagoodha adeemsi isaa jabaadha milkii aarsaadhaan malee hin argattu gabaadha. Kan dur arjaa turre har'a beelaaf dirqamne qoonqoon goggogee dheebuun wattafe otoo qabnu dhabnee otoo nyaannu beelofne mana kolfaan guute harka ofiin mancaafne. Bismillaahi jedhee jalqaba dubbii koo ammas nan dubbadha hin dhaabu iyya koo. Barsiisaa diin islaamaa leencicha jakuulaa gumbii beekumsaa dhabne muftii Sheek Adam Tuulaa. Alhamdulillahi nan farsa rabbii koo kan ufiif filatee naaf laate diinii koo. Warra sammuu yaraa hin beekne gaarii yaadu nama isaaf uf kennes warra ajjeesuuf gaadu warra sammuun isaanii cabeensaaf qofa yaadu fayyaa argachuu namaaf kan dhukkubsatee aadu. Akkam jirtan qomoo akkam yaatiru naaf Oromoo malee firri biraan jiru. Firri koos isinii aanteen qaccee kootii dhiini koos isinii hiddi sanyii kootii ani Oromticha hundee warra mootii Booranaaf bareentu hiddi dhiiga kiyyaa biyyas gaariin qaba dachee Oromiyaa. Dhiibbaan sii xumura aamin jedhi takka firiin kee haa mi'aawu hin caaliniin daymuu xaariin kee hin ta'in bishaan gad naqamu siifaa gammadumaatiin firri keetiif sabni gufaatii hin qunnamin sin argatin cabni sammuun kee qalamee haa dhaalu beekumsi sifaana haa ta'u kan rabbii eegumsi gabaabsuudhaaf ture dura kan koo yaanni tasa osoo hin beekinnaan lixe galaanni yaadaan osoo fiiguu akka biiftuu saafaa daakee qaxxaamuruuf humni kan koo laafaa damma osoo mi'aawu yoo dhume dhiisanii waa yaddannaan gayaa xumuree ra'anii.